Uf jijjiiruuf malee kan miidhuuf bahe hin jiru, yakkamaa godhanii mana hidhaatti dararu. Bor naaf dabarti jedhee tabbaaf laga bu'ee, cinqaan beelaaf dheebuu simannaa isaa ta'ee, kaayyoon isaa hafee mana hidhaa bu'e. Laalaan beelaaf dheebuu qaama isaanii hubee, cinqaan qorraaf ho'aa dhibeen isaan qabee, wal'aansa dhabaa fi meeqan lubbuu dhabe. Nutis akkuma keessanii bobbaanee galla kalee, har'a dagatamnus hidhaan nu sakaalee jedhanii iyyatu nuuf tayaa sagalee. Inni aktiivistii warri gaazexeessaa lammiin kee soobooyuu mana hidhaa keessa. Roorroon biyya ormaa dararee saba kee. Roorroon biyya ormaa dararee saba kee. Lallabdee yoo hin taane sagalee dubbattee beeksiftee yoo hin baane qooda kee yoomiif si abdanna maaliif himasummaan kee. Abbaaf haati booyaa ilmoon koo yoom galaa jedhaa ala laalaa inni beelaaf deemuun dhandhamata laalaa. Uffanni silaa hin jiru waraqaaf feestaala addunyaan callisee ijaan nu ilaala. Yaa Rabbi calliftee nutti hin laalin badii roorroon keessaaf alaa bara ammaa nu gaaddi mootummaa gabroomsaa nurraa buusi gadi hanga yoom nu miiti gidiraan nu waaddi.